Hey, akkam jirtu har'a ayyaana Faasikaa sababeeffachuudhaan waan hojjennu qabna nu waliin tura. Ati waaqa jaalala waaqa araaraa atumsitu mucummaa kootii kaastee gaafa hundumaa na wajjin jirtu. Ati waaqa yeroona dadhabbii koo na jabeessitu. Ati waaqa yeroona ofiit qabdee na urursitu. Shidarbera ibsitei karako hundu katere asduf sei garko يا رب خليك